sati arkama, ei sati arkama, embele na fima. Biyota olantumane sera kesati kabajamuti alina mana gan begaluf iyadong kabatum. Bakka olantumane murna tokko ango hera fi sera biyattin olte mullatutti garu bani galunu yaddodam. Dula kinda generalunni fi angonni sirna bahare Ethiopia kindeessani mootummaa naannoo Somaaliitti dhimma ba'uun Oromoo fi Oromiyaa irratti labsaniin lammiileenii qabbana dhabanii nagaan baanii galuun erga yaaddoo taate bubbuleeraam. Lola qindaa'aa waggaa guutuu humna addaa poolisii Somaalee fi waraana mootummaanii federaalaa bobbaasuun uummata godinaalee Harargee, Baalee, Gujii fi Booranaa irratti baname kan qotatu qonna isaarraa kan daldalatus daldala isaarraa buqqeeraam. Hundaa ol miidhamaa kan ta'e hawaasni horsiifatee bulaanis iddoowwan hedduutti jiruu isaarraa citee harka maratee taa'uuf dirqameeraam. Weerara humnoonni kunniin uummata nagaa irratti bananiin hedduun qe'ee isaanii irratti lubbuu ofii dhabaniirum. Hedduunis weerara qolachuuf lafee cabanii aarsaa mara kaffalaniirum. Biyya heerattiin bulmaataa qabdi jedhamtu keessatti lammiileenii 1,600 caalan shira qaamoleenii fedhii dhuunfaaf kaatan xaxaniin haal duree tokko malee qe'ee fi qabiyyee isaaniirraa buqqifamuun balaarra bu'aniirum. Harka namaa eeggachuufis dirqaman. Uummanni ollaa daangaa Somaalee dararaa ulfaataa baachuuf dirqame kun ammas adaamii ollaa agamsaa ta'eeraam. Daangaanii Oromiyaa hedduun wareegamaniif ammallee kabaja isaaf malu hin arganne. Lolli qindaa'aan humna addaa poolisii Somaalee fi waraana mootummaa federaalaatiin uummata irratti banamu Alii Finiinaa deebi'ees waan tasgabbaa'e fakkaacha waggaa tokko lakkoofsiseen tibbanas aanaalee garaa garaatti bifa haaraatiin eegalameera. Aanaalee tibbana lolli kun bifa haaraan keessatti eegalame keessaa ammoo godina Booranaatti kan argamtu aanaan Areeroo ishee tokkodha. Aanaa Areeroo araddaalee kubii dhuunti bonqoraa fi dirree diimaa jedhamanitti tibbana lolla jiraattota irratti banameen yoo xiqqaate lubbuun namoota 13 dabarteetti namoonni 23 ta'an ammoo madaa'aniiru. Lola hawaasa horsiifatee bulaa aanichaa irratti baname kana ilaalchisuun jiraattonni naannoo miidiyaaleef yaada kennaniin poolisoonni naannoo Somaalee dhukaasaa daguutti bananiin namoota 3 nurraa ajjeesanii jedhu. Lola kana qolachuuf tarkaanfii fudhatameen ammoo humna nageenya hawaasaa gooluurraa hedduun galaafatameera. Waraanni Agaazii mootummaan federaalaa naannichatti bobbaase garuu poolisii fi milishaa naannoo Somaaleef birmachuun lubbuu obboloota keenyaa hedduu gaaga'eeraa jiraattonni aanaa Areeroo. Dhukaasa waraana Agaaziin banameen namoonni 10 nurraa wareegamanii hedduun madaa'aniirus jedhan. Naannichatti darbee walitti bu'iinsi mudataa tureeraam. Kanammaa kun garuu adda ta'ee jedhan. Qaamoleen mootummaa naannoo Somaalee fi federaalaa irraa ergaman hidhannoo waraanaa jajjaboo kanneen akka baazuqaa, isnaayiparii fi matareesii fa'a fayyadamaa akka turanis beekameeraam. Aangawoonni mootummaa aanichaas yaaduma jiraattota mirkaneessan. Gochi poolisii Somaalee fi waraana mootummaan bobbaasuun hawaasa keenya irratti raawwatamu faladhabeeraa jedhu. Godinuma kana aanaa Liibaniittis miseensonni humna addaa poolisii Somaalee mucaa horii tiksi tokko ajjeesuun loon jiraattota saamuun isaanii dhagahameeraam. Aanaa Moyyaaleettis rakkoon kun xumuran arganne. Gochi nageenya hawaasaa goolu humna addaa poolisii Somaalee fi humnoota mootummaa federaalaatiin raawwatamaa jiru kun gara godinaalee birootis babal'ateeraam. Harargee bahaa aanaa cinaaqsan araddaalee 4 keessatti lolatti banabanameen lubbuun namaa darbuu, miidhaanii qaamaa dhaqqabuu fi qabeenyi hedduunis barbadaa'uun beekameera. Aanaalee Mayyuu Muluqqee, Miidhagaa Tolaa, Mi'eessoo, Raayituu fi kanneen birootis rakkoon walfakkaatu irra deddeebiin mudataa jiraachuu jiraattonni naannoo dubbataniiru. Lolatti bana bifa haaraan banameen namoonni nagaan 20 ol lubbuun isaanii dhabuun mirkanaa'eeraam. Lolli bifa haaraan eegalame kun mormii hawaasaa jabaas hordofsiiseeraam. Godina Booranaatti jiraattonni magaalaa Yaaballoo, Meeggaa, Aanaa Mi'oo, Dubluuq, Helwaayyee fi kanneen biroo hiriira ba'uun gochicha mormaniiruum. Jiraattonni godinichaa weerarrii fi ajjeechaan nurraa haa dhaabbatu jedhan. Humnoonni Agaazii fi waraanni mootummaa humna weeraraatti hidhatanii gocha diinummaa nurratti raawwataa jiranis hatattamaan godina keenya gadi haa lakkisanii jechuun gaafataniiru.
Baratoni University Haramas Wirara Danga Fiaji Chalamilirati Bifaran Egalamekana Morbun Hangabarum Saddan Kutani Moragadila Kisuti Ganirum Luliero Yeroti Umatarati Banamukun Wirara Babalifana Danga Fakatus Ergamat Okata of Duba Kabachun Erade Devin El Samaturiram Gamamutma Nano Oromian Gucci Kankras Sabduni Fi Kamoleni Del Delesirana Laki Sati Koda Buratan Kindi Senita Evsijer Urade Devin Agamaturi Kesuma Kamoleni Del Dela Controbandira Tuboban Oromiak Abana Urko Shirita Tanjabada Kunis Bulchin Sanandicha Dranuda Tabsun Faida Umfa Kabachi Fachuf Yadame Tujet Edowani Nano Leni Lamin Dangawalini Hinkam Torogo Chota Serana Laf Mijeto Da Jedaman Ratileo Sonafin Lolli Kapsi Famatri Ram Kunis Lolli Banamu Babali Fanna Dangan Senati Fedini Brondo Vajiracho Ifatika Mulli Sudajer Tintal Tonni Kamulin Del Del Contrabandi Kisa Tedder Roman Hermata Jiran Generalo Tafi Angota TPL Fakatan Tomanama Hammam Kamulini Kunina Angota Nanno Somali Tidachun Ummatana Garati Warana Lafsani Lubbulam milega gawnisani ifatti kan muddatu taus qamne seratti ihesuf yalu hinargamnem rayyan ittisabiya eregamana genya hawasa teksu degete ummatattiro roteefi waranni motuma federala din hawasa hidachi sufitum surattu bobbayes gochal seru mara watajurra dubatte hinjennem presidentin nanno somali abdi lefi angawni nanni chabron policy fi militia sani oromo oromia ratti dulcisun mi darakapsi sani Fula seratin yanim. Tuma herabiyyati chapsun ummatanaga sanyumma naddefwani hal dureto kumale bukkisun uwaita haraka kulla ariyatanittis. Kaamni maaf kanara wattu jereni nargamnim. Humni adda polisi somale waggagutu ummatagola bay. Lubbulam milega gayfiste sarbamin samirgota alanama haladaran sukan nisatain rawwatif. Gati saaf maluhin argatin jiram. Ammastanan gochatin ummasatin. Ummata golu itu firam Ministry Imota Communication Federala Dr. Nagari Lencho Madarak Kolal Chisun Chidbana Ipsa Media Alif Kendanin Gama Oromian Namonni Walda Beke Satik Oda Kudatani Rudir Amani Shakkaman Sagil Tami Sadde Toa Nojala Olfa Musani Eran Yakkam Tota Nanno Somali Ra Namni Tokulli Siraf Kanin Yanni Taus Mirkani Saniru Gama Brun Lamilin Yakkam Tota Kanninin Kebaro Taafirati Horani Rabu Kifaman Hireni sani mora ko sumayro ke satra ko humna wali ke summe sutate etu huftetin biyolan tuman siran jirret hawasni gudda tikka ira dubarti o sonjedin darra yakkam to ta bate qorran dirret wotalama yakkam to ni ammo qama siret san yesu dabani ho ifatani din ke yesu Everything.